Nagaa fayyaadha. Hayyee, har'a ajandaa lamarraa dubbanna. Topicii lamarraa dubbanna. Yeroo gabaabduun dubbachuu deema. Tokkoffaa, dammaqiinsi keenya eessa gahe kajoorraan dubbadha. Lammaffaa, dhaabotiin siyaasaa ala kana mataan wareersaa turte cuunfamtee deebuu isii tanarraa illee ni dubbanna. Share godhadha, share godhadha, walii daddabarsa. Gabaabduma keessallee salaamtaa isin harka isin fuudhumaaf hin dhufe. Akkam jirtan? Hayyee, karaa ajandaa keenyatti oggaa dabarru, dhugaa waan hedduu na dhagahama, waa hedduu na gammachiisalleedha, waa hedduu mix tahee jira jechuudha. Maaliif jennaan, haqni namoota gariillee, haqni namaa deebi'aa jira, haqni namaa galaa jira. Dhiyoo tana hoomatiyya taa'eetiin haasawa namoonni tokko tokko godhu laalee, haasawa namoota kanaa wal cinaa madaalaa ture. Haasawa tokko tokko ka eenyu, maqaan isaa eenyu, Abbaba Garasuuti, eenyu ka haasawa godhe, Nuubiyaa miidiyaa irratti haasawa godhee ture. Wanni inni jedhee, akka Abiyyi wal beekan, isa walaa Jeneraal Kamaalee hedduun isaanii akka wal beekan dubbatee ture jechuudha. Well, waan bareedaadha. Na obsa takka. Bishaan fudhan eega. Dhiifama. Bilxiginnaan na laaleensa, dhiifama. Egaa amma gaa haasawa koroneel godhe san laaleen ture. Achirratti wanni hubanne maali? Oh, sorry. Gimana, Fi? Sorry. Hayyee, deebi'een jira, dhiifama. Haasawaatii wayiin afaanii qaba. Isaan nafee. So, amma dubbiin teenya akkamitti toltee, maaltu si gammachiisee waan jettanirra, asirratti haasawa koroneelli godhisan akka Abiyyi wal beekan, Kamaalilleen Abiyyiin akka wal beeku, osoo ganaa isaan Eertiraan dhaqii waa'ee san dubbataa ture. Amma gaa jarri kun yoo ka koroneelli Abbaba Garasuutii fi Kamaalii fi Abiyyi faan dura wal beekan taate, Abiyyi ganamaan waan ABO diiguuf ganamaan karoorfatee erga insaa jaareerraa. Deebi'een jira, fayyaa argadhu. Maashoo Hamid Beej, wahiin afaanii qaba santun nafee osoon haasawa wanni godhu narra turre. Yaa, so kanaafuu jarri kun ganamaan oggaa Eertiraa deemanirraa eegalee yoo ka waan kana beekan taate, yoo wanni kun ka deemaa jiru taate, shira xaxamaa jiruu jira jechuudha ogguma sanuu ganamaan eegalarraa. Maaliif jennaan, karoorri ganamaan waan ABO diiguuf dalagame haqni dirree baatee mul'attee jirti jechuudha. Kun wahuma jiraati. Dhugaa jirtu jechuudha. Maaliif jennaan, arraan tana nuti waggoota dheeraa kana akkaataa itti Abiyyi amma yeroo tanatti Isaayyaas wajji shirru guddi jedhan yoo laallu, namoonni ammaan tana alaa galan kun hundi dhibbaa dhibbatti deebi'anii biltsiginna galuu isaanii oggaa laallu, deebi'anii tumsa oggaa tahan, karaa tokko tokko yeroo laallu. Okay, duraanuu wahii jiraachuu, geema dalagamee jiraachuu tana dhugaaf itti himuu qabna. So kanaaf arraan tana waan tokko tokkotti waan Abiyyi galatoonfadhu jira. Abiyyi bakkaan itti galatoonfadhu, dhaaba hunda wali qabee, dhaaba 14 moo 11 moo 14 wali qabee nurraa galchuu. Mataan nu wareeree, kamtuutu kamtu sirri dalagaa, kamtu Oromoof dhaabbata, addan beeynu. Addan beeynu. Arra Rabbi galanni haa gahu, bakka tanatti Abiyyi bakki inni dalagee takkitti tana nu dalagee jira, hunda nu walchuu isaanii. Wallistoonni galan, aktiivistoonni galan, dhaabotiin siyaasaa hundi galte, arraan tana gaa Rabbiin adda nu qulqulleessuuf deemaa jira jechuudha. Rabbiin amma wooma lama hafe, amma Oromoon wahii baati amma booda. Conscience iin Oromoo eessarra gahee jira? Dammaqiinsi Oromoo maalirra gahee jira? Arra dammaqiinsi Oromoo dur kutaa ganda warri hamatamu hundi, arra alhamdulillah abaluun ganda kiyyaan hin jirtu. Arra Oromoof Oromummarra dhaabbateeti namuu dhugaa dubbachaa jira jechuudha. Haqa namaa argee dubbachaa jira jechuudha. Isinii galee, arraan tan nuti Harargee kana hin beeynu. Nama badii dalage as fuunee irra shuqulla jechuudha, irra deemna jechuudha. Maaliif? Ija ummataatiin tahaa namaaniin deemaa yookaan shiran dalagoo jette irra kaayyannee dhukkeessa irraa kaafna jechuudha. Arra akkasumatti arraan tana guyyaa lamaan sadeen kana, erga Jeneraal Kamaal Galchuu as bahee dubbate booda, erga miidiyaa Amaara irra dubbate booda, arra ijoollummaan sin koomandootu irraa qabuu dadhabnee jechuudha. Waay dhugaa argan jechuudha. Dammaqiinsaa deemee jira. Erga nam tokko poolitikaaf deemuu taate, namni Oromummaa ifii dura aansee jira jechuudha. Kun waan nama boonsaati. Arra abaluu kutaa kiyyarraa dhufe, abaluu ganda kiyyarraa dhufe, odoo Biltsiginnaan qarshii miiliyoonaan invest godhaa jirtu. Biltsiginnaan arraan tana akka ati Oromummaa dhiistee Arsummaa falmattu si feeti. Akka ati Oromummaa dhiiftee Harargummaa falmattu. Akka ati keessa kuttee waa'ee Afran Qalloo, waa'ee kutaa, waa'ee gandaa qofa haasoytu si feeti Biltsiginnaan. Maaliif? Kuni tooftaa nafxanyaati, tooftaa siyaasaati. Akka ati gadi buutee waa'ee gandaa, waa'ee kusaa, waa'ee gosaa haasoytu fedhan isaan. Hin barbaadan akka ati Oromummaa falmattu. Yoo tokkummaadhaan falmatte humna qabda, abbaa feetee lafa darbitaa jechuudha. Akka san hin taane, arraan tana faayidaadhaan ijoollee Tuulamaa keessaa nama bituudhaan, Gujii keessaa akka Nageessoo faa bituudhaan, akka Biraanuu Leenjisoo faa bituudhaan, Leencoo Baatii faa bituudhaan, Jaafar Alii faa bituudhaan, namoota bakka hundarraa bitanii faayidaadhaan ummata kana caccabsinaa. Faayidaadhaan Oromoo adda babbaqeessinaa. Waa'ee Oromummaa dhiisanii, waa'ee Oromiyaa dhiisanii, ilmaan Biltsiginnaa qofa akka ja'an. Laala, kuni tooftaa diinaati beeka. Gaafa namni tokko yaa ilmaan Oromoo siin jedhu dhisee yaa ilmaan Biltsiginnaa siin jee, kuni tooftaadha. Tooftaa ati Oromummaa ofirraa waakkattee, Oromummaa dhiistee waan biraa haasoytu. This is psychological game, amma durallee isin himeen jira. Kana itti milkaa'onni no. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hedduu nu gammachiistan. Ijoolleen si koomandoo hedduu isiniin boonnee, qoma isiniin dhiibne. Maaliif jennaan, dhugaa garre irra. Arra daa'imninuu waan iccitii siyaasaa gabbaasee miidiyaa Amaara irratti takka miidiyuma fedhe irratti arraan tana afaan hiikkatanii waan dubbachuu danda'aniif, waan akkanaa hin dubbatamu. Qaanyiidha, hin dubbatamu. Waan naafi ati siyaasa irratti teenyee waliin haasofne, iccitii teenya oolmaan duuna jechuudha. Wanni asirra gabbaanee iccitii Oromoo dirree baafnee wanni goonu jiru. Maaliif? Namni iccitii baasuun diinaaf ol gurguruudha. Immoo wanni natti tole maali? Yeroo tana maaliif barbaachise? Yeroo tana wanni barbaachiseef, tokkoffaa muddamsuu keessa seentee jirti. Biltsiginnaan muddamtee jirti. Biltsiginnaan ummanni lafaana ka'aa. Ummanni anytime lafaa ka'ee na fincilaa. Biyya alaarraa natti finciluu dandahanii. Tuubboo maallaqaa natti as xiixaa jirtu tana narraa qabuu dandahanii. So kanaafuu maal godhuun qaba? Oromoo addaan kutuun qaba. Kutaa fi gandaa fi namuu waan Oromummaa dhiisee waa'ee gandaa akka haasa'u, waan kutaa akka haasa'u, keessattuu naannoo kanarraa nama jabaa kana yoo keessaa qabanne, maallaqaa yoo qabne, nama kana yoo aangoon qabne, ummanni kun nu garagalaa hin jiru. Alhamdulillah, dammaqiinsi Oromoo, we are very proud of you. Arraan tana abaluun kiyyaan dhaabbattee jirti. Namuu akka Oromoo qabsaa'e Oromoof lola. Kiyyaa fi keetiin hin jirtu, ganda kiyyaa, kutaa kiyyaan dhaabbattee jirti. Sana agarree guyyaa sadeen afuran kana waan argaa jiru. Kun dammaqiinsa Oromooti. Rabbi galannee haa ga'u. Arra deemnee deemnee qabsoon teenya deemtee cuunfamtee gantuu fi abbootii garaa nu keessaa baasaa jirti jechuudha. Arra wallisaan qabsoo sirbuus, import exporter iin banamee fi ka makiinaan bitamee fi. Kamanni kannamee fi kadachiin kaaremeetiriin kannamteef hundi arraan tan haadha Oromoo, obboleessa keenya Mahammad Amiin qalamee waraabessii nyaatee dhiisaniiti waa'ee biltsiqinnaa, waa'ee biqiltuu na haasawan jechuudha. Bar namni nagee qabu biqiltuu miti, waan fedhe dhaaba, kuduraa dhaaba. Bar rakkoon hin jiru barsuun. Dura nagee qabaachuu qaba uummanni tokko. Uummanni tokko dura nageenya qabaachuu, nageenyi isaa eegamuu qaba. Lubbuu nama tokkoo baasaa yoo ati faabrikaa dhaabde maal bu'aa qaba? Bar communist Chaayinaan bar faabrikaa dhaabaa bar nama ifii duguugaa jirti bar. Daas hin barbaannu waan akkasii nuti. Isinii galee? Soo kanaaf arraan tana Oromoon bakka takka takkatti Abiyyi bakki inni itti galatoonfatamu bakka dhaabotii nurraa galche ala. Dhaabootuma asirraa lakkoofsa isiin utuu wallaallee meeqaa uggu takka shan nu fakkaatan, torba nu fakkaatan, 14 nu fakkaatan, addan bahinu lakkoofsa isaanii. Anis kana jee kaanis boorsaa qabatee deema. Anis dhaaba abaluti maarree tokkichummaa Oromiyaa nu jaa, kaanis ani abalu abalu, kaanis ani abalu, kamtu Oromoof dhaabbataa walii wallaallee turre jechuudha. Alhamdulillah, amma lama malee Khadiidee qoftiitu ka Oromoof dhaabbatu kana booda. KFO'n ka Oromoof dhaabbatu, Addi Bilisummaa Oromoo yookaan WBO'n ka Oromoof dhaabbatu. That's it. Dhaabni cuunfame laman nu gale. Kamaalis wanni inni garaa hiree ugu takka nama mootummaa kana dura dhaabbatu ni falminaan yoo nuun jee. That means he is bilxiginnaa too. That means he like that ideology. Ideology bilxiginnaa fudhatee jira jechuudha. Maaliif akka huummootti huummoon miila tokko bishaan keessa keessee yoo naachitti dhufe kara dachii cohuuf. Miila tokko ala keessee tokko bishaan keessa dhaabdee yoo qeerransi duraatti dhufe kara bishaanii cohuuf hin jiru wanni akkasii. Takka bishaan keessa dhaabbadhu, takka lafarra dhaabbadhu, lamaan keessaa tokko hin beeknuti. Qalbii hiruu hin beeknu, bakkuma takka dhaabbatta. Namni qabsoo karaa nageetti amantu kaafaa onnuuf jira. Namni karaa qawweetiin amantu WBOn ni jira. That's it. Oowwitu fallaanaan qabbanootu harkaan beekna. Fincilas itti beeyna, karaa beeyna jechuudha. Arraan tana yoo fincila ni kaafna jenne, fincilli ummanni miliyoonaan buqqee arraan tana mootummaa kana ofirraa buqqaasuu danda'a. Yoo qabbanooti sun harka jechuudha. Oowwitu fallaanaan ka jennu immoo yoo dubbiin jabaatte jaalmarroon ala jira. Qeerransi ala jira, leenci ala jira. Akka isaa Oromiyaa guututti facaasna jechuudha. Karaa hundaanuu Oromoon amma chance isii argatte, rabbi galanni haa ga'u. Waan waggaa 20 asirraa mataan itti nu dhukkube, waan lakkoofsa paartii dila dooseen deemtu, dila boorsaan deemtu rabbiin nurraa galchee jira. Abiyyi Ahmad bakka dhaabotii nurraa hunda galchitetti galatoome. Galatoome, hunda nurraa galchitee galatoome. Amma hadideetu keenya. Hadidee keenya, ka fincile keenya nuti. Akkasi beekna. Wallisaanis ka gaafa qabsoo yeroo qeerroon akkasin lubbuu meeqa gabbartu, gaafa haati Oromoo ilmaan isii dhabdu, ka gaafa san sagalee tahee arraan tana ka Mahammad Amiiniif sagalee hin taane wallisaa miti ana biratti. Wallisaa miti. Wallisaa wallee gore. Wallisaa qabsoon irra dhuftee qabsoo sirbee malee sun wallisaa miti ana biratti. Faayidaan isa bittee jirti jechuudha. Wallisaan haga ammaa waggaa 50 umrii isaa sirbu ka arralleef qabeenyi yookaan faayidaan isa bitin meeqaa jira, lakkoo isaan jira jechuudha. So kanaaf jara keenya, qabxii lamaan tanarraa isin dubbachuuf hin dhufe, sa'aa biree karran jira. So hedduu nama boonsaa wanni deemaa jiru. Wanni deemaa jiru waan gaariidha. Consensusiin Oromoo hedduu gaariirra jira. Ammarraa eegallee abbaan garagale maaliif jennaan nuti Abiyyi maali kaayyoon Abiyyi? That's a period. Wanti akka wanni biraan jiru. Afaanuma goggoyduu qofa ilma abbaa gadaa, ilma abbaa maariyyoo, ilma abbaa maariyyoon hin dalaytu. Abiyyi duuba maaltu jira? Karoorri Abiyyi maali? Abiyyi wanni inni godhaa jiru sirna abbaa gadaatiif tolchaa jira. Waan Oromoo, mirga Oromoo eegaa jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa godhaa jira. Mirga haadha Oromoo kabachiisaa jira. Yoo gaafiilee dila tana ka deebisaa deemu taate Abiyyi, eenyu gorsaan isaa kun hundi yoo kun ka tolaa deemu taate, nuti wanni Abiyyi mormuniif hin jiru. Nuti haraaraa lolaan qabnu, haraaraa iyyansaan qabnu. Nuti kafeenu haati Oromoo boo'icha dhaabu, qabeenya isirratti abbaa ta'u, mirgi ilmi Oromoo tokko qabu guutuu isaa abbaa fedheen if bulchu. Yoo kana ditte immoo gaa afaan qawweetiin fudhachuu jechuudha. Waan takka wanni biraan jiru. Takkaa oowwitu fallaanan afaan qawwee, qabbanootu harkaan fincila ummataatiin firraa buqqaasta jechuudha. Wanni biraan jiru. So amma national dhufe akka Caalaa Bultumee as bahuudhaan, akka Kamaal Galchuu as bahuudhaan, Jeneraal Kamaal Galchuu as bahuudhaan, kun hundi as bahuun sodaa Oromoo irraa qaban. Oromoon arraan tana sadarkaa kana consensusii kanarra geessee. Arraan tana ilmaanuma Sikkoo Mandoo irraa qabuu dadhabne jechuudha arra kamaalirraa. Why? Because hagam takka akka fuuldura deemne nama gadi. Kuni waan nama boonsaati. Waan nama boonsaati akka malee. Maaliif inni kun ganda kiyyaa, inni kun kutaa kiyyaa, inni kun abalu kiyyaa, lakki isa baala irratti hin caccabsaan hafte. Is over. Is over. Bakka amma booda baala walirra caccabsuun hin jirtu. That's it. Nama ganee didee kaayyoo Daani'el Kibret jala deemuu fedhu ati gantuudha dhugaatti himu. Ati maabara tana kaafaadha. You are not with us after now jennaan. That's it. Siifi tanakaa jarri akkana taayee dongoraa kun hundi isin maabarri keessan achi achumatti jennaan jechuudha. Alhamdulillah. Arraan tana kaafaa ofi abaa'uun takka. Arra wal dhageenye tokkummaan sossoona. That's it amma booda. Maaliif baaqaa fi callaan yeroonu ooftee ooftee waggaa 2n kana keessa adda nu xalalchaa jirte jechuudha. Ani boo bakka du'uufin deemaa, ani umriin qabu, dalagaan qabu, humaan qabu, kanaafuu kaaree meetira 200tti as darbaa. Kaaree meetira 200n afaan na cuqqaalaa isiniifin dubbadhaa. Takkaa qarshii haga takka naggadhiisa, takkaa business naa banaa. Haadha Oromootiin gurguradhaa. Waa'ee ililliitiin haasawaa, waa'ee abaabootiin haasawaa. No, hin dalagu. So kanaafuu jara keenya Oromoo ka'a, ammaan tana dhaabni 14 irraa lamatti isinii deebi'e, WBO bira dhaabbadha. Arraan tana haleellee tumsa WBO gaggeessaa turan, anillee irra hirmaachuu ka'ee naan mijjooyne, dhiifama, busyn ture. So kanaafuu kaanee WBOs walee bira dhaabbanna. WBO hundi keenya bira dhaabbanna. KFO bira dhaabbanna. Nama fincilu hunda, nama fincilu mootummaa nama ammarraa eegallee nuti wanni nuti barbaannu maali? Oromoof Oromiyaa qofa daasee, Republic of Oromiyaa wanni nuti qabsoonuuf tana booda. Hin jiru gaa. Sini galee nuti wannummaan nama irkannuuf, nuti wannummaan karoora warri maxxan warri duraanis ka isaan tolfate wayyaane irraa deebi'anii nafxanyaaf ergamu. Maali Oromoon if ta'uu hin dandeessu? Iftaanee deemuu hin dandeenyu? Maali gizee hunda nuti wannummaan namaaf ergamnuuf? Dheengadda wayyaaneef ergamna. Arrammoo Daani'el Kibratiif ergamna. Dabtara. Ish, namni akkamitti dabtaraaf ergama boo? Dabtara Daani'el Kibratiif ergama namni? Nafxanyaaf ergama? Hayyee, nafxanyaaf hin ergamuu, dabtaraaf hin ergamuu yoo ka jettu taate, maaliif ajjeechaan dhaabne? Maaliif haadha Oromoo galgalaa ganama boochiftan? Because gaafiin isin deemtaniif, wanni isin deemtaniif karoora ka isinii baasu ilmaan nafxanyaati. Ilmaan guyyaa takka dhagaan darbin gaafa qeerroon asirraa qabsoo gaggeessitu, gaafa qeerroon qabsoo gaggeessitu alaa keeysaan tokkummaan ooftu, isaan warra as taa'ee koflaa ture Daani'el Kibrat fa'a. Arra isaani abbootiin hiree, arra isaani abbootiin qabeenya, arra isaani abbootiin abbaa hiree jechuudha. Rabbii galanni haa gahu, namni keenya hagam takka akka dammaqaa deemaa jiru arginee jirra. Dhugaan eessa akka jirtu agarree jirra. Warreen waraana fudhanneeti gallee WBO hogganna jettan, arra dhugaan Daawud Ibsaallee baatee jirti. Daawud Ibsaa anilleen itti aaree gaafa keessattuu gaafa biitti Sooriyaa jirtu je anuu warra lole keessaa tokko. Maaliif dhufee hin lolle jee warra lole keessa, garuu I never sa'aa 24 asirra taa'ee shan hin jiru. Never. Because afaanuun hin jiru. Garuu arraan tana haqni WBOllee bahee jira. Haqni Daawud Ibsaallee, namicha kanallee haqni isaa bahaa jira jechuudha. Maaliif warri asirra taa'ee sa'aa 24, sa'aa 24 waggaa 5f kutaa tokko hirkatee kutaa tokko arrabsaa turan, kutaa tokko qofa dhawaa turan, ergama diinaatiin deemaa turan duraanuu. Ergama wayyaaneetiin deemaa turan. Waan hin jirre Daawud Ibsaa as fuudheeti abaluu as fuudhe, abalu kootu cig godhee ajjeese. Abalu kootu cig godhee ajjeese. Ani gaafuma sanuu dubbiin tun naan galle. Daawud Ibsaa Vaandaam immoo, Daawud Ibsaa Darraak immoo maali ka as akka lukkutti nama guddaa kana as fuudhee as baasee cig godhee ajjeesu? It doesn't make no sense. Gaafa san sila afaanii qabuun nurra ture nama akkanaa. Namoota arraan tana ergamtuu diinaa gaafa san wayyaaneef ergaman, arra nafxanyaaf ergaman jechuudha. Kana jechuun arraan tan rabbi galanni haa gahu, rabbiin dhaaba 14 irraa laman nuu deebise, galtuu fi gantuu rabbiin nurraa kara bilxiginnaa oofe, abbaa garaa kara bilxiginnaa, wallisaa abbaa garaa kara bilxiginnaa, paartii.